Magaalaa Finfinneetti namoonni daandii fi qarqara daandii irratti fincaa'an tokkoon tokkoon isaanii qarshii 2,000 adabamaniiru. Naannoo Markaatoo, Addis Katamaa fi Massaalamiyaatti namoonni fincaa'an daandii irratti fincaa'aa turan irratti adabbii fudhatameen hamma ammaatti galiin qarshii 100,000 ol sassaabameera jedha odeessaaleen nuti arganne. Tarkaanfii fudhatame kanaan ilaalchisee mee yaada keessan nuuf qoodaa. Yaada kanarratti yaada akkamii qabdu? Egaan akkuma beekamu magaalaan Finfinnee yeroo ammaa dhimma koolidariitiin wal qabatee yeroo isheen itti babbareedaa fi miidhagaa jirtudha. Kanumaan wal qabatee seera dhiyeenya kana baheen namni tokko karaa irratti yoo fincaa'ee fi wantoota garaagaraa gatee adabbii birrii 2,000 akka adabamu ibsamee ture. Egaa adabbii kun haasaa qofaan osoo hin taane namoota karaa gubbaa irrattii fi fincaa'anii fi akkasumallee wantoota garaagaraa gatan irratti tarkaanfiin jabaatee itti fufee jira. Namoonni garaagaraa osoo hin beekinis osoo beekanis maal na dhibdeedhaan yeroo isaan karaa gubbaatti fincaa'an yookaan immoo suuqa keessa galanii fincaa'an yeroo argaman adabbiin qarshiin 2,000 battalumatti itti murtaa'a. Egaan dhugaa dubbachuuf wanti kun wanta itti fufuu qabudha. Sababiin isaa magaalaan Finfinnee amma qulqullinni ishee haala namatti tolurra jirti. Kanaan dura magaalaa Finfinnee keessa adeemuun baay'ee namatti ulfaata. Sababiin isaa immoo magaalaa Finfinnee bakka garaagaraatti ajaa fi ciincaatu baay'ata ture. Amma garuu erga dhiyeenya kana koolidariin hojjetamee magaalaa Finfinnee keessa deemuun, bashannanuun, qilleensa fudhachuun baay'ee namatti tola. Sababiin isaa akka kana duraa wanti xuraa'aan, wanti namatti ajaa'uu fi wanti foolii badaa akka kanaan duraa hin mul'atu. Karaa gubbaan, daandii gubbaan koolidariidhaan bareedee mimmiidhagee urgaa gaarii fi akkasumallee ifaa babbareedaa kan qabu halkaniif guyyaa keessa bashannanuun kan namatti toludha. Maarree namoonni tokko tokko immoo osoma kana ilaalanii karaa gubbaa irratti fincaa'uu fi wantoota xuraa'aa ta'an karaa irratti gatuu hin dhiisne. Isa kanaaf egaa mootummaan immoo adabbii kana dura baaseen ammallee adabbii jabaatee itti fufuu qabaan dhaamsa keenya. Hordoftoota keenya Gonfoo Miidiyaa akka carraa namoonni magaalaa Finfinnee keessa sochootan akka tasaa yoo fincaa'an isin qabee bakka mana fincaaniitti goraatee fincaa'aa malee karaa gubbaatti akka durii jettanii yoo fincooftan qarshii 2,000 akka adabamtan gamanumaan isin beeksifna. Kanaaf egaa waan gootan of eeggannoodhaan godhaan dhaamsa keenyaa. Nagaa Waaqayyootiin turaa. Eebbifamaa. Thank you.